قلت هذا وانا استاذ ما لنا نسم. أين تغير؟ أين خرجان؟ أين قال؟ البيت وكان ما يلا شرتي. شنو بريتي كيف؟ أنتم إيه ترى كذي إيه أمير ما له أمير جالس فكر مو كا. قلت يوم ده ها؟ سيجو خمني. هراكتي جاهز ندري هراكتي هم. إيه سن वो तो सुना क्या होगा यार फिर जाते हैं लोनी لا لا जाते أنا ما يصير हाँ لما يصير لازم أبعت ضروري لازم قابل أنت قالوا كي قالوا لا سين كنت سيرا سين كنت نايمتي إيش اللي قلت هرا قالا هرا بيجت نبغى بنتي أتي أسي حياة مجادا ولد لا قومتي نجاي عند ضروري كلاتي وسندقي إني هندت خاطئ تكتبت ندي بجران كمان تنا ini mereka ada di sini. barang namanya dohot jadi ganta kayak gitu terus hayat kayaknya masih Ayata. jirenya kayaknya masih jirenya lah akan agak jalan tadi akan agak baga dhufte rakkoo warraa taayisin keessume sana bira baga dhufte rakkoo warraa taayisin keessume sana bira. Markafan hordoftoota chaanal Itoophiyaa jala jiree jirtu uummata keenya jaalatamaa fi qaalii namaa dhufnee jira gaa har'aan tana waan ajaa'ibaa isinii qabannee dhufnee jira. Guyyummaan gaayyaanii jijjiiramaa jira gaa bireeyyan kiyya lakkuma bulloonii ilmi namaa kuni guyyuma bulloonii waa harkaa deema aanee jaallaatti illee ittuma cimaa deemu jirti. Lakkuma bulloon jechuudha itti jabaataa deemaa jirti jechuudha. Akkasitti gaa ammaan tana obboleettiin aanee jaallaatti illee dhuftee jirti. Sheekha barbaada akkuma kutteen isii duuba illee akkuma aanee jaalalaa badee anti akkasii gaa barbaada jabaadhaan aanee jaalalaa qabee shararraa galchee illee har'aan tana kunoo isillee dhuftee jirti. Habiirallee gaa gartee fi hin garree kunoo akkuma isin gartan qulla dhufte. Habiira ishee hallee hin garree na fakkaate yaada isirraa illee baafnee wajjin ilaalaati. Hanga isirraa yaada baafnutti nufaana turaan isin jaati. Haala isitiin isin dabarsaan isin jaati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota aanee jaalalaa baga jiraattan isiniin jecha walumaanuu baga jiraanne egaa akkuma isin beektan aaneen akka jiru quba qabdanii du'aa'illee warri gootaniif galatoomaa isiniin jecha ammoo sheekallee itti finnaa jennee sheekallee kan bilbilleellee barbaannilleedha miiraayillee itti dheeyne sheekin amijjaa'u jennu jalaa didee boruun isin dhufaan hojjee didee akkasittiin gaa waan hin godhu dhabee harka qullaa itti dhufee saahiba isaa bira jira. Amma gaa meegaa hanga sheekatti finnee gartee haalli isaa barbaannutti walumaanuu gaa mee waan ta'uun ilaallaa isinillee warri du'aayii godhaafii jirtan galatoomaa galanni keessan gartee maal haa ta'u jennaa bilisummaa haa ta'u jennaa umrii dheeradhaadhaa isinin jenna ulfaadhaa wayyamaa isinin jecha kun ogaa huccuullee itti kaa'ajee huccuu shaanxaa guutuu shorreessee fideefi akkuma huccuu si kaa'ajee huccuufillee kun hoddidee akkana ciisaa kun olaanni agartanii olaal akkana ciisaa fidee jira huccuu itti kaa'uudha kunoo kunoo akkana ciisaa hordoftoota keenya akkana ciisa gaa'ii kun olaal waan irraa qoshita irraa baasuu dadhabne kana cire kanaa ulaa ku godhe la kanaa ku godhe kana cire cire rafu cire Barti gyaa kana gaa kunoo gaa kun akkana jira boleetiyaalee keenya guyyaa guutuu lafaa waliin eeggatu. Boleetiyee koljiidhaan kunoo fa'i dhuftee kunoo waan maal si gotan buusu maal si gotan sila allannee birnee baa kanuu isin hin lallisan mee jis harka kanu dhukkube ta'a mee jis isin maal si gotan goe hin gartati maal tanisi mee nalaal boleetti ilaale nalaal nambeene teessaniyye teessanii afaan akkami boo ani boleessiteetii miti allanaa hun beeku ka laale haa wasirratti maal taate amanina wannaati maal maal tokko hin beekan osoo buqqisuu kaniif godhe maal kana goote osoo buqqisuu kaniif godhe Ano, makanya nampai itu kan. Ano? Aturan kakak wani tahu tu bagaimana? Kis ni gaccis aja gaccis. Si gaccis. Mal rafu. Ya kan. Rafu. Mal tu kan. Rafu.
Sanu wallahi. Dawwallaani telefoonaa kun Raadon argu. reediyoodhaa bar reediyoo xiqqaan waala jeefata takkaatti gurra qabatanii gaafa dura biyya deeman takka gartee Inni gafana. raan dhaggeeffanne Nanti mana maal jaa? Nama. gad alla gachiibsida Achi sirba gachiibsida sirba lagi macam tak ada. Jadi ati ma gachiibsida alla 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 Anu. Nato. gachiibsida gachiibsida Ada orang kabur sih warning dia. ada bangga belum rugumaan ada bangga beda ada rugumaan ada bangga Balagi. Marata berapa ni? balagi kana mujaan ku sirra lafuu jiraawan Marata mo marata. sirra lafuu jiraawan Anu masih marata. Sim marata. harkanii guyyaa takka harree barafnee barsa lafuu jira saayiba kee qaalii addunyaa gaara tokko kanaan argattu Seram gue. Mana? Nanti lepas ni kan? Mana tu lepas? maal natti laffaa maal isitti laffeen Orang bisa apa je? midiyyo Ada usah. ammoo siin laaluu dhufere Yes. siin laaluu dhufere annan beektu sun anna wallaate idaanaa hun beeku kamiin godhne Simbiya keluar bawah. Baru muncul watak kerja tadi je. waan takka Orang nasaa rumah tadi mana? Rumah haji mana? Marata Ethiopia agartee banata deemee waan ni tumsan. Sani waan itti baate hin qabu akkasuma jechuudha biyyoota ammaan ta'e bira dhiises. Akkuma agartee sanii midiyyoon isa bira dhiisu sun taatu war amma ammoo midiyyoon tun baandaan midiyyoon isa bira dhiisu hin taatu yeroo kam akkamitti hin midiyyoon isa bira dhiisu ni taati ati akkasitti yaadda ani gaa duraan kaayoon gartee yeroo inni faa bishaan faa fudhachuu fedhe faa gartee bishaan haa baatu jeetiin hoggaan gabboo faa bira dhiisee deema jechuudha. Ammoo isa dhuga baan tokkoon akkatti ilaalu. Maraataan beekadhu dhuga silaa maraataa fi Maraataan bakka irraa tuqame ni beeka. bakka irraa tuqames ni beeka. Silaa beekadhu. Wayi maraatuudhaan itti isaatu sabu namaatu kun waa gara nyaachise. Wayitti godhama. Falfala falfala. Falfala yaa. Kun akkuma isin gartan gaa. Falfala falfaltuu nuti gaa falfalatti godhanii gaa. Biyyaan jala haatee si miftee mi'aawu. Wanti Waan biyyatti dalagan bara. bara wanti waan biyyatee nyatti gartee ati mudhiin kute gaafa gartee ati jaarra ugaa inni xiqqishooti makiinaa waan nette waan nenne. Boota falfal makaan si godhaniiti gartee. Si maraachanii. Si maraachanii biraas baasa. Gaara si galcha. Obboleessanii tokko akkasuma godhan akkuma isaan godhanii. Si abbaa qabeenya. Si abbaa qabeenyaa kana. Feestaala guutaa ala keessa. Feestaala laa guuta. Si litara guute jechuudha haasilummaa dha. Biyya namaatti illee kana. Akka mammallee asitti illee ni dhuftee bara. Maal godhan? Maal godhan? Eenyu? Simbaan gosa. Sin dubbanne bara. Ani yoo si jiis natti haasa'u jira. Biyya miti maal godhan jettu. Gachiis. Nama Bo. Hai. Kun obboleessa keessi jaalaa bara. Deemati. Obboleessa keessi jaalaa bara maa taate fayyaa qabdu. Maatu si fide. Miti moo. Dhufne laafiraa dhufne gachiis. Bargo obboleessanii si bira dhufte. Eessara lafaatiin itti sinan beektaa. Guyyaa meeqa jechuudha. Aden ilmoo qabdu dhiiftee. Adaan kuma qabdu. Adeen ilmoo qabdi. Nama meeqa achi dhiiftee. Atani maa qabdu bakka inni kun qabdu gachiis bara. Bakka inni kun qabdu. Achirraa noolii meeqa baaftee asitti maanta si bira galtee kun as jirti maanta. Gurbaa waa sirriin jiru ka'uma goona yaamsa. Ammaan ta'e. Itti kana falli nu baasu. Kabiira taatu gaati sarraan tana yaa boleetiyaanii keenya labdee dhufte. Dubbiin kabiiraa Mee duuba ammaan tana kabiirticha kana amma kabiratti illee taatu. Kabiirticha qabni beeyta. Kabiirticha mana isaa dhaqee bara. Kabiirticha namni mana isaa guutu. Namni mana keessaa kan deemu. Ilma kabiraa kabilee ta'uu. Mana san naffidi naan jedhama kabiirtichi. Hanga manaamu. Manumatti mucaa san qabee naffidi naan jedhu. Dhuguma gaazuma gar kabiira seerattuu gar fuudhanii sama manatti geessan malee. Egaa. Mana fi fidanii beeksisan. Fidan. Akkuma qaballee. Mana naffidi naan jedhu. Baasii. Laazima. Baasii ho'ii si gaafa teekkamu maallaqa. Baasii waan guddaa. Baasii waan xiqqoodha. Hiikoo dhiirraa numa hiikaati ga'e. Ni kaje. Jabeenya. Narra dhiis naan jedhu. Nama diimoonni. An namarraa hin dhage. Inni kun nama jabaarra bumaa beekte. Garabbii. Ilma namaati. Garabbiiti. Jabaadha jabaa namaan naa odeesse gaa jabaadha jedhe nin godha waan akkanaan takkaan ta'a naan jedhe. Irraan hin kajeeju. Akkas taanaan guyyaa amma gaa eegaatu ni jala deemutti guyyaa godhu fuudheeti mucaasi fidaan jedhe. Kalaas tolchite dhimmaan akka bareedeette obboleessee kun ammaan tana atilleen kun laffaatee dhufte osoo fayyaa isaan gareetillee gartee fayyifteetillee fudhattee deemuu dandeessu waan ta'eef anillee gaafa nutti laffee asiin siigee galatallee namaa gadi rabbumaati akkasitti obboleessi teenya fuunee ammaan tana karaa sheekaa san gartee deemnee halli barbaanne irra jirti na fakkaate. Amma sheekuma geessina malee an amma bakkaan geessu hin qabu baay'eeta. Akkasuma godhama. Bakkaan geessu hin qabu. Ammas sheekatti oguu geessinee booda beekee siifisaa saayibaluu fuudhaame. Manuma isaatti galchineetuma. Jaartii duuba akkam wanta dursan deebiif namootni akka yaada keessatti hin dhugne eegalti sana ammaa sabuma isa kana jaalatteetu beekaduu akkatti
ilmaan irraa qabdi jaalala isaati akka beekamu keessaa utuu hajjite malee gurbaa kan sammuu isaa sana gartee waan inni gootee jijjiirte malee waajibannaa fi miti. Ijoollee lama qabdi. Atis ta'e tumara dhaabimee. Ijoollee lama qabdi. Ani siigaa ka isiidha itti mari'anna tasii. Itti jechaan. Tasiidha inni haa fayyu. Gaafa inni fayyee booda ta isiitti jechaan. Akkas goona. Isii alaa galchuun kee gaafa inni falchi. Si duuba deemtee beekte magaatii waan qabdu. Ijoolleen na bira jirti mire. Ijoolleen na bira jirti. Ijoolleen dhugaa si bira jirti isin wanta kutte fatu akkasuma. Haa kuttu kuttee bara. Fayyaasaa tura mojaartiitu. Ani gachiisi gaachisa maata. Harkaanatti hin taane mucaa. Sama alumar kana kan jajjar mucaa. Gachiisi mee mataa. Mucaa hanga bakka hin geenyetti mataa kun baatu kan jira yaa Gadi mee mataa kana irraa hanni malee. Rumaa jiruu bas. Kana buutuu rumaa buufnaa. Rumaa irraa jiruu illee baanne. Qaceella tiraatoo. Keessaa biyyee mataa isaa. Biyyee kunuunsi. Gaafa dhiyoo san gartee taane biyyee biyyee. Gachiisi mee boo? Gachiisi. Mufatti kan ta'e taatee mufatti walaa keessa maali mana basareen kana maali osoo waan hin ta'in kaameraa waan gartaadhe waan as taata maali namoonni sun. Eenyutu keessa jira? Ini mana sih? Eenyu fa'a? Hin beektu waddaan meela asirratti sun bareettee fi Itu eegaa. cerita gitu semua. Maali warra Ameerikaa jirus fakkaata muka. Gartaa iyyummaa ta'e Ini sih Kamini. harga gitu. Ijaaza san indirin irraa gatii hoo? San Masih jawab. saayiba feeti. Dhiira moo dhalaadha? Masih Kun lakkii warra Ameerikaa jiruuti. Ameerikaa nutti haasoo jiranidha. Ameerikaa taasisa jira. mana guna sih? Mana guna. Chila gamtaa. Irraatichi geessa. Irraatichi geessa. Irraasaanichi geesse. Warra Ameerikaa jiru. Ameerikaa nutti haasoo jiran. Ameerikaa jiru. Dekat aja nak. Haasatti jiran gartuu. Itti jiranii mee kunuus keessa. Haja hansoolaa diimaa kana beektaa? Masalaa diimaa kunee. Hoo hojiis keessaa utaalaa garuun keessaa utaalaa gulbaan Masih jawab tu. Marataa yoo daawwite keessa jiraate. Ini Lachiis mee lachiis. Santi bara nih. Lachiis Uumaan garsiisin waan ta'eef. lachiis nutti hin garsiisin. Yaa Lachiis haddaara kun fal. Akkana ta'e. yaa Rabbi fayyisi. Yaa Rabbi hafiisaa fayyadateen Rabbuma kadhannaan malee waan godhu hin qabnu. To'ama goonaa fi. Egaa beekadhu wanni godha silaan jirtu bakka san dhahine tammaan ta'a. Sheekha san barbaanna dhimma geesse bakka san. Sheekha ni geessin. Bakka sheekha ni geessin. Laazima sheekni mana naffidii naan jee. Mana itti geessina bakka. Bennee naafeeti. Barokkas geessina wanti ana si jalaan hafu gara. Qaama itti geessine yoo inni hallii godheef hallii haa godhu akka ajaa'ibaatti naan jee. Ana akka hajjiba taate warra shayina kun nama hajjiba beektu. Maallaqa ati duratti gadnu maal gootetu maallaqa gartee boodu maal. Maallaqa cinaa takka dura naa kan naaje. Ayyi walakkaa ta'u. Walakkaan dura damaanaa naa kan taniiti ogguun nu fayyee booda kan naa kan tan jee. Achirra waliin laallaa. Akkas goona rakkoon goggastee ni taati ni taati kasitti. Akkasitti leen taate moo hin taate? Ni taati waan bareedaadhaati. Biyyoon turoo sama isiin gaasuma taa'u jirti bar intala tanaas gurbaan bareedee haala isa galgala fa'a beeka duraan dadhabe. Amma hin amanumma dhiisee bira yoon gabbee hayi dubbii biraatii. Yoon bira dhiisee bira gabbee hayya dubbii biraatii. Mujiyyoon bar mujiyyoon. Isiin Mujiyyoon ergama biraa qabdii biyyumaa gaafa dhuftu. Ergama biraatiin dhufti. bar waan sana akkanumatti bar laalee isii tan irratti laalee beeka garumma gurbaa kan agarsiisu jaalatanii jedhu. Jaalatti fala gooyitaa. Jaalalaan kan jaalatan ta'a. Ergamtee dhuftee bareedee jaalatame. Jaalala jaalala sobaan na fakkaatu. Egaa firisaa teenya. Ayyo. Akkuma jennee bar. Marataan hojjetan rakkoo guddaa qabullee. Namni akka dhugaa gurbaa uumatti godhan itti fayyadamu taatelle. Shiita kanaas wanni kaatee beekatu fayyatan nama naqaatii beeku. Kenna godha sila. Haa akka fayyadu. Wayii tarkati. Wayitti harkatee Waan fakkaata. takka qaba dandeessu. Gadindiise akkasumas marataan nama qaba. Akkasi waan sumayyaa niisi. Bira dhiifnee galte deemuun natti ulfaatti maatan. Isii bira dhiisanii deemuun taatu jeeba. Ati sammaan tan hedduu na bira fagaachuunis beekadhu waan taatu deemsuma kanaa warte waggaa deemtee galtee na deebi'u akka irraa kana kanarraan turiin. Bubbulee faadhaan xiqqoo faata. Karaan dheeraadha. Karaan dheeraadha. Karaa dheeratelleedha. Akkasitti ati ganaan irraan turinillee. Miyyoo immoo waggaan ganaa bira deemu isii mana kaanitti ol fedhin inni asumatti itti kolfii haa taa'u. Beekadhaan duraan gaafna fincaanfa beektee kanatti galtee fincaan kana amma dhaabbatee bara akkama gadhiisa. Gidaara kana guutuudhaan amma bakka san amma ida itti namtu bineensi jala akkasirraa xeeffite. Waan tara qabaa jecha wanni bira dhiisu waan biraatti. Haatuma haaraba kanarraa. Haata haaraba irraa hin eegaa dhiisu feetusaa teenya rabbummaa naa tiisu
هذا في واني راينه خاربا كان فنجان لا تكين غوري لا ما تنده تنام بزنس انجي akkasitti tamaatiin gartee si bira dhiisee deemaa beekte amma tarammoo gara ati sana biraan fagaatini ni teessisaa siin jee waan mucaa akkasitti sun bareedduudha akkasitti ati sumayyaaniif waa takka yaatiin sumayya ati sun rabbi haa fayyisu Isuma rabbi haa isuma rabbi haa fayyisu Sana jaalatte kadduutu jaalatte kunoo bar faayidaa ifaa ijjansaan rabbiiti mashaqqana boodee ansin isinaafis naka wal cinaa taa'u illee taa'u beekte taa'u kana wal cinaa taa'u yaa dhiisimeeti gurbaa akkanatti raacoraan kun naadootu jira laanisitti isin nu haaysaa baatu nu ahanuma gartuu illeetu jira kanoo dhiiftee hayaatuma isaa keessaa baatu jechuun jira waan sila jaawuma keessaan baatee mucaan Eessattiin gaasa ta'u. biyya galtee feete ana yaatuma kasaa kana keessaa hoo maaluma gootee jireenya masaa keessa kan seennee hin jaawaa barsiisa Fa'uulattiin tollee deemtaa walillee ala kaatu dubbii dhugaadha wanti dhugaadha nama fakkaatti illee haa fe'umsa teenya. Yaadni faayamanii naa beektan sanii kun. Wayitira akka adda addaatti. Faayamanii naa beektan jaartitti godhan jibbi kana kan godhan ganama jaalattuun ganama jirti jaaladda isaati. Maaliif nagaa dafaaf jaaladhe adu jaaladhe jirtu kunoo jaalesa dhugalma qabda achii fi sifinnaan beekadhu akka durseen ta'ani bashakkaan dilii tun taatan fakkaatu gaafatti jira. Waan biraa ta'eef miti akkuma durseen ta'in garte bashakkaan gurbaarra dhaabbatte kanaan waa kun qabu duraan. Anaanii akkana ta'e wallaahi garte. khayrumaa fi wanni hundinuuyi gaa hanga gartee alleetti barbaannutti barsii kanaatu qaamni kee harka isaa barreessa saayibaami kanuma akkanas godhatu qaamni kee isa harka isaa Waggaa dhustii namaa seete. ni lolu Hin dubbatu. jira Cala yookaan jiyyanii ni ta'a. Naannoo seenaa nama nuti ni gaha. Ilmoo isa biyyoo umrii dubbatu. dilasii miti Humaa miti meega hanga gaa sheekha sana bira illee dhayinee gaa walitti dachaanee gaa waan ta'u laallutti egaa hordoftoota illee dhaamsa maal kan qabne kan Maanta ragaa bari dhaamsi kan inni ufamma osoo dhaamsa kan duratti ati biyyoo tanaan beekamu deemee jirtaan. Deemee tana hoo dugatiin maal tana dhugaadha ishiin taphaa walillee hin tolle. Isittoo jetti. ana hayaata isaa majaajila akka baatuun fedha Isiine isummaan akkamitti tuma jirtan. Ati mana biraa yoo haayaalee kan inni eegsee kan inni eegamu. dhiirtii tuudhaan isaa Eegiitti wanti rarraa hedduu. Dhabeeti. Dhabeeti kan si yaala jiru. Dhugaadha addeetillee. oomoo miyyoo Yoo Osoo lafteen taane. humna afaan irra galee miyyoo Rabbi haa fayyisu qaamee fe'ee fayyetti ilaallaatii ati. Kabiraasa seenaa laala gawaa irratti faleessituu ilaalladha. Ayyaa taate homaan jettu ta'e akka netteefu mee hordoftoota keenya akkuma laaltanii galtan kanaati wallaahi hedduu tokko nama dhibbi gurbaa kanas rabbi haa fayyisu. Ane hojjetti mallattoo oguteetiif ammaas hisaabaadhaan maal shiita akkasitti hin dhoosin shiitan maal firatti qabbanaamite. Horsik. amma gaa Mee maal jetta? amma gaa wanni hin godhu Fayyee sadiisaa ta'e. miyyoo tan amma miyyoo tan dhuftee jiru hin dhageenyamti Ati dhugaa barree. hin dhageenyeewu Ayyaa dhageenyu dhugaatii qilleensa Mijiyoon nangoo hati kan dhuftee wanta ganda baxaabbattee waliin laayittee akka arabni jechuun gartee asii duumaxeet goote waliin shurtee waliin ganaantee jechuudha beekaa. Bombee jaabaa gadhiitte. Bombee jaabaa gadhiitte. Mijiyyoo namatti godheet hin jiru. Ayyaa Nama gara biyyaa galu. hagaltu moo namni itti goote kun karaa raamisu. Haala haara biyyaa oofu. Mijiyyoon nama gandaati. Maaltu karaa raamisu nagee. Taa'u ta'u. Ishaalee barsiistuu biyya kana nyaatu kan. Ati yaada mucaa kana akkaatti halkan guyyaa itti fakkeessitee guyyaa halkan itti fakkeessite kana suttola. Anaatu Suttola ni galta. Anaatu godhe. Sababa heettee wanti kunatti sababa heettee. Yaa fi gaara. Sababa heetii. Sababsituu nama ittiin sababsitina. Sababa heetiin haa ta'u ati ni galta. Ati alaa kullee haala ni galta. Maanis ni galta. Egaa si kafalee na fidee kagalee na geettu fitti. Ni galtaan siin jee. Garuu siin jee maali galee maali galee? Kee waan daleeddu gaa waan daleeddu biyyatti dhalatte keessaa galteeti. Hayyee galee na waftaa asii waliin sabii lama na waftaa. Akkana kunoo kanatti dhageessa gaa. Ati maal dha? Dadaa shoo. Isin galu. Gadaa too. Galu maa ati maa yoo galu egaa sin jani. Ati kan fe'e silaa salphii galu fayyadamu kan fe'e. Yeeltu wala naa kan ergi galee.
Bari shine amsi sin da mata kun da kwan na da kuma. Dubbii cibaan deemtee waan taate. Dubbii gidduu fi deemtee siin jina fi na dambaanu. Dambaanatti. Adduun fi gartee dhuma adda nu baasa. Isiin hin taatu. Isiin hin taatu. Isiin hin taatu jee. Amma gaa. Kuchis ko. Amma laal. Mee daddafiiti. Amma halli takka godhanneeti. Beellama haayyannee naafatillee adda kaan akka ganama gizeedhaan gartee mucaa bobbaafanutti bakka sheekichaatti. Hayyee Ka habiiraatitti sheeka maaliin ka habiiraatitti. hayyee akka zettee bu'an bareeda baay'ee. Yoo isin kun hin taanes gartee sanniin kuchisitti hin bire akka otusumaaf beeka gaayaa fayyadamaa teenya. Yoo hin baafattees. Kan amma isiin amma isiin laazima baafatti daruuriidha dirqama deemta. Galuu kee galuudha. Siin kuchisee raamsi kuchifnee miti. Eessin namatti hara galaa hara biyyatti dhalannee guddannetti ati. Asii hayaata mucaadhaa walitti lallaafu miti. Nagayaan galattee yoo sin dhageenye hangatti haatee ati dhufte nadi bujjira hangammaan sana. Bara naammareen dhuhooti jenne gantaa keetii dhuftee garuu dhuftee hayaata keenyamaa seente. Jireenya keenyamaa seente jireenya laal akkana gaaftu. Jaalatteetii akkana gaaftu. Ni galtaa ni galtu. Amma isi bara kuma itti otusumaaf beekan tana. Obboleessa keeti gurbaan kun. Ni galtii Waan haaliin namaan jaalatu malee obboleessummaan waan gartee firri jaalateen malee beekadhu gaa innis gartee gaafa fayyetti rabbi fi jirsuma kanaa Isiin ni deemti. Har'aa dhumaati. Hordoftootaa fi jaalatamtoota keenya ni galtii ni galti. Galu. Hayyaa. Akkam hin galtu? Ani tattee inumaa funyaan nu seentee afaan nu barbaaddii hoo? Bara milyoon bari. Hakka. Maqaa keetuun beeku. Daltii funyaan nu seentee afaan nu barbaaddi. Beeka. Ni galtii bara. Hayyee gaa halaasan maantan? Kana gaa waan galiinsaa. Hayyee. Kana jala muriitti dhiis ni galti jaalatteetii miti halkan gurraachaan isii fuudhee akka isiin galtu gartee hara biyyaa qajeelcha. Akka zettee bu'uuras kanasumaaf beeka. Dirqama. Amma hordoftoota keenya gartee kuchiisuu eegatteefu ni kuchiiftaatidhaan. Inni kuchiifna hordoftoota keenyaa ni galti jaalattee fiimiti dirqamaan galti. Egaa hanga aanee illee du'aa godhaadha. Hanga gaa walitti dachaanutti nagaan nu jiraadha isiniin jecha. Waan waliin irra geenyu waa'ee miciyyoo tanaa shawuu jalattis daawwachuu dandeessanii achi jala daawwadhaan isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.